እሺ ቆይ ወደ እሷ ይሻገር። ምን እሷም እየገባች ስለሆነ አጠገቧ ሄኖክ ከማዳ አትሸማቀቅ። እንይን ሲቦጮራ እይና እይና ስጪ ሲቦጮራ ሰው ነው አይነካም። ሰው አይነካም። አንተ አታውቅም። Zulaan eessa deemteerti? Zulaan eessa jirti? Warroonni jettanii viidiyoo kiyya kana hanga xumuraatti akkuma baratame like gochuun hiriyoota keessaniif share godhaa. Warroonni maatii naaf hin taane maatii naaf ta'uudhaan hanga xumuraatti ilaala. Akkasuma kaameramaan illee qabna hanga xumuraatti suuraa akkam babbareeduu fi kan godhaa ture jechuudha. Viidiyoo ammoo kaameraan hin goone silkimaan goone suuraa qofaaf nu faana deeme jechuudha. Kaameraamaanii ajaa'iba qabna. Viidiyoo gochuuf sa'aatiin nuuf hin geenne. Akkuma isin argitan kana bineensa isinirraa salaalaa turtan yookaan gurraan dhagaa turtan. Nu ammoo osoo girdoon tokko nu jidduu hin jirin wajjin turre isiniin jedha. Oolmaan keenya har'aa kan wajjin akkuma isin argitan kana jechuudha, wantoota bosonaa wajjin oolle jechuudha. Kana qofaa miti jechuudha, wantoonni kanaan adda haalaan isin bohaarsuu fi isin qalbii keessan itti raaheessitan hedduu jira waan ta'eef hanga xumuraa ilaalaa isinin jedha. Hordoftoota kiyya. Akkam namatti tola isinin jedha. Paartittaan irratti suura akkam babbareedu kan illee qabadhee isin dhufa isinin jedha. Hordoftoota kiyya, wantoota nu har'a waliin oolle ilaala. Magaalaan tun magaalaa tam? Koomantii irra barreessa. Magaalaa akkam namatti toltu, magaalaa hawwatamtu, magaalaa haalaan bareeddu taate. Naannoon kun naannoo kam isinin jedha. Akkuma isin argitan kana jalqaba irraa akkuma dhaqneen aasaa nyaatarra as bira xoroshoollee hin jirti. Maashaalladha, aasaa xibsii nyaannee aasaa shaklatti darbine jechuudha. Akkuma isin argitan kana maashaallaa hedduu namatti tola. Haalaan gammade. Gammachuu kana na wajjin haa qoodamtanii barbaada. Hordoftoota kiyya, haalaan gammade, maashaallaa narraa jedha. Zulaan maal tattaarti jettanii gaaffii isinitti wayitaa laata? Akkuma isin argitan kana surprise na godhe jechuudha. Solxiin surprise hedduu namatti tolu. Carraa lama naa kenne. Lamaan kun kan maal maal fa'ame kamaa filadhu mee na laalaa isinin jedha. Ka filadhutu na dhibeera. Kamaa filadhu dunuffadhee fuudhuu naa wayya akka carraa kiyyaa jedhee jechuudha. Way Dubaayii ta'a laata? Carraa Dubaayii wayi ta'a laata? Maal maal maali maali? Baay'ee gammadee isin illee wajjin gammadaa isinin jedha. Hawaasaa deemuu kottaa, wajjumaan haa deemnu, wajjin haa qophoofnu isinin jedha. Hordoftoota kiyyaa, hedduu gammadee. Warroonni na jaalattan, warroonni na kabajan hundi keessa rabbis na jaalatu, rabbis na kabaju, na wajjin gammadaa isinin jedha. Gammachuun kiyya gammachuu keessanii. Mee carraa lammaffaallee kottaa wajjumaan haa ilaallu. Kamilaa ta'uu ummii bira deemu guyyaa lamaaf sila san osoo ta'e irra natti tolayyuu, garuu yoo akka carraa ta'ee akka an kaase kanaa miti, ka hawaasaati waan ta'eef mee kamiin akka na qabu laala. Filadhaa siniin jedha. Asumaan kottaa shaaworii wajjin seenu. Akkasuma chaampoo fi mattaaxabaa fuulaa fudhadhee jira. Wajjuma naa seenu siniin jedha. Akkuma isin argitan kana bishaan laallataa jira. Akkuma isin argitan geeffadhee achi booda uffata uffachuuf deemaa jira. Maal haa uffadhu? Bakka wanti silaa wanta qalallee jedhee uffachuu fedha. Haa ta'u malee garuu abaayuma uffadhee deemuu barbaada jechuudha. Akkuma isin argitan kanatti abaa kana uffadhu bareedaadha, hedduu jaaladha waan ta'eef. Akkasuma as keessallee allaabaashii isa wajjin naaf deemu jechaadha. Allaabaashii isa wajjin naaf deema jedhee deemu yaadu, akkasuma hijaaba isaa walumaan halaallu, yoo hin taane laallee qayyarra jechuudha. Akkasuma boorsaallee jechuudha, kan isa wajjin deemuuf danda'u hanga danda'een walitti match gochuuf yaale. Akkuma isin argitan kinoo allaabaashii jalaatii fi boorsaa akkasumas kaarbii fi habaayaa wal fakkeessee jira jechuudha hanga danda'een. Kanaafuu wal fakkaata, hin bareeda jedhee yaada. Walumaan haa uffannu kottaa. Kinoo akka isin argitan kana uffadhee jira jechuudha. Maashaallah, hin bareedu akkamii? Maashaallah narraa jedha. Qumatii kiyya kana wajjin habaan waa narraa jechuudha. Akkuma isin argitan kana hijaaba qayyaree jira. Xiqqoo san boorsaa keessa kaa'eera, baay'ee xiqqoo waan taateefi suuraallee waan ka'uuf deemuu fi akkasumas sulxiin galatoomii jedhee jajjabeessaan jira. Baay'ee gaggalateeffataa jira. Hedduu gammadeera osoo achi hin gahiin waan ta'eef. Akkuma isin argitan kana baajaajii yaabbanni gara mana haaraa deemaa irraa. Mana haaraa yoo geenyu, mana haaraan kun mana haaraa eessa akka ta'e koomentii irra barreessaa isinin jedha. Kinoo mana haaraa siinii makiinaa uummataatiin deemna waan ta'eef mee makiinaa manaa rabbi sitti bitu jedha, du'aa inaa godha, karoora akkasii san qaba. Akkuma isin argitan kana akkam akka bareedu laalame. Naannoofni kun naannoo Oromiyaati. Asirraa hanga eessa akka ta'e isinitti mul'isa. Magariisa haalaan bareedduu, maashaallaa, hedduu namatti tolti. Karaan kun, naannoofni kun guutuun Oromiyaa keessatti aana jechuudha. Kun dabuubiidha. Oromiyaan eessaa hanga eessaa akka taate isinitti mul'isa. Oromiyaan asii kaasee hanga laga gurraachaati. Kana guutuu viidiyoo isiniif waraaba. Haala namatti tola. Maashaallah, hedduu bareeda. Inni kun addabaabaayiidha jechuudha. Kinooti addabaabaayii bira tarree kinoo laga gurraacha kennee jirra. Akkam akka namatti tolu ilaalame. Karaan kun asiin tokko karaa xiyyaaraa dabarsaa, kun gad garagalcha. Akkam akka namatti tolu kinooti. Bira tarree jechuudha, bakka achi bira taappellaa san biratti dhumata jechuudha. Amma kun dabuubni keessatti wareegama. Hawaasaa seennee jirra. Akkuma isin argitan kana hawaasaan akkam nama akka nama toltu, magariisnis waa ajaa'iba isiniin jedha. Akkuma isin argitan kana kinooti achi keessaa buunee taaksii yaabbannee jirra. Bakka deemuuf nuuf jechuudha. Kinooti akka itti namatti tolu naannoon nu deemaa jirru suni. Akkuma isin argitan kana achi geennee beelofnee dadhabne waan ta'eef qaxxitama gara nyaataa jenneeni as biratti nyaataa jira. Zayibanaa ammoo geexii filataarti. As biratti kinoo nyaata hedduu mi'aa ta'ee fi hedduu namatti tolu nyaanne. Achumaan simbirroo adii kanneen namoonni beektan, simbirroo adiin kunniin dhudhufee ol fuudhee harka irratti illee qabadhee akka namaatitti namatti dhiyaatti, namarraan dheessitu bararte narra. Anis sodaadhe, anis sodaadhe, isiin na sodaanne. Naannoon kun akka namatti tolu. Amma kunoo bishaaniin jalbaan deemaa jirra. Fooqa hanga gubbarraallee hin qaba. As biratti babbashannanee kan jalaa irratti kan gubbaarra bahuu osoo sodaanne. Akkuma isin argitan kanatti gubbaallee baanee kinoo footoo kaanee maal jennee achillee baanee paartii biraa deemaa jira jechuudha. Paarkii nu deemaa jiru sunillee wajjumaan laallaa koottaa. Kinoo paarkii biraa deemaa jirra. Akkamatti kan namatti tolu, guutuun isaa magariisa. Paarkii kana deemnee suuraa ka'utti deebina jechuudha. Kaameraamaanii qabna waan ta'eef akkuma isin argitan kana boota garaagaraa deemaa suuraa ka'uu eegallee, bishaan keessatti illee akkasuma wantoota hedduu biratti jechuudha. Inni kunneen maalidha maqaan isaa? Yeroo saniif hin beeka, amma dagadhiramee isin yaadachiisa. Akkuma isin argitan kan achillee deemnee bakka biraa deemne jechuudha. Hedduu namatti tola naannoon, naannoo hawwatamaadha, naannoo bareedaadha. Naannoo ajaa'ibaati, guutuun isaa magariisa. Suuraa isaa kanallee paartii itti aanu irratti akkasiniif gadhiisu. Viidiyoo kee kana like gochuudhaan hiriyoota keessanii share godhaa. Warroonni maatii naaf ta'an maatii naaf ta'a. Ittiin bohaaraa isiniin jedha. Magariisni kun baay'ee isin dharraasise yookaan isin hawwisiisee jiraanti, inshaallah isinillee itti hin galtanii. Namoonni namoota akkanaa kana akka isin fidu feetan jechuudha, ijoolleen shamaraa commentii naa godhaa isiniin jedha. Naannoo akkanaa kana meeqa keessantu jaalata? Hedduu jaaladhaan, hedduu natti tola, hedduu na gammachiisa. Guyyaa gammachuu guyyaa akkamii dabarsine? Akkuma isin argitan kana hedduu namatti tola jechuudha. Guyyaa gammachuu ajaa'ibaa wayii dabarsine, gara suuraa ka'uutitti deemne. Akkuma isin argitan kana qaamaleelleen hin jirti, wanni hin jirre hin jiru. Guutuu isaa inshaallah gad isiniif dhiisuuf mokkoraa jira jechuudhaan gad danda'eeni. Kan muluu isin keessan oolchine paartii lammaffaa irratti illee isiniif oolcha. Akkuma isin argitan kana suuraa keenya ka'utti deddeebine jechuudha. Yookaan mastaawashaa nuuf ta'a jennee sa'aatii qabnu sanitti hanga dandeenye firii ta'uuf yookaan irraa gammaduuf turre jechuudha. Haalaan namatti tola, haalaan nama gammachiisa jechuudha. As biratti Zayibaan obboleettiin hangafaa haadha jettee na kabajjee na dhungataarti. Akkuma isin argitan kana kinooti achillee deemne ammallee boota mageenyetti jechuudha. Wanuma geenne biratti suura ka'aaf deemna. Bootaan hunduu bira naan tarinaa jedha. Wallaahi waan isin ajaa'ibu suuraa 350 kaane. Ajaa'iba jechuudha, yaa Allah. Akkuma isin argitan kana kinooti ammallee ka'umattuma fufne jechuudha. Boota malaalaa bootaan hunduu na biran tarinaa namaan jedha. Hedduu namatti tola. Wanni as keessaa kun guutuun nama baratee jira, namatti dhiyaata waan ta'eef sababa saniif jecha homaa akkas nama jalaa hin dheessanii, sirriitti waan nama dhiyaatanii fi as biratti Zayibaan kaameraamaanii ta'eef suuraa si kaasuu malee naan jette. Ishii ta'i kaa, rakkoon qabu jedheeni carraa kenneef isiniin hordoftoota kiyya. Achi xumurree ammallee kinoo boota biraa deemaarraa. Akkuma isin argitan kana bootaan hunduu namatti tola isiniin jedhee jira. Akkasuma mukni kun haalaan waan bareeduu fi isa biratti illee kaanii ammallee qamaleen nurraa hafuu diddee bakkee marattu gurguddaa ofirraa ariinaa nama bocoora jedhanii xixiqqaa xixiqqaa wajjin ka'uu eegallee jechuudha hordoftoota kiyya. Akkuma isin argitan kanatti hedduu gammanne, hedduu nutti tolee jira. አይበላም ግን አትንኪ ተሳስተሽ ፎሺ ማዱ አሁን ፍሬውን ተሳተለ ለብዛ ደካ አታስን ቢጫ ዘንዳ አጎረሽ ኑ በዘት ባቸው ባቸው ከበደ ስለሚሸት እሺ፣ ቆይ ወደ እሷ ይሻገር። ምን ሳኑ እየገባች ስለሆነ አጠገቧ ይሄ ነው ከማዳ። አትሸማቀቅ። Iniyyin ka si bocoora iyyina iyyina si bocoora. እስኪ ፈገግ በያ ወደ ካሜራ። አ። ሰውን አይነካም። ሰው አይነካም። አንተ አታውቅም እንዴ? ኧረ አውቃለሁ። ይኸውልሽ ሳቅ በይ። ምንም ይኸውልሽ አንቺን ምንም አልተናገርኩም። ይኸው አንቺ በቃ ዘና በይ። ፈታ በይ። ኧረ ጨምሮ እጄን እየበላ ነው። አይነካም። አይገርምሽም? ራሱ እሺ አንሳ፣ ቶሎ አንሳ። አሪፍ ፎቶ አንሳለሁ። ወደዚህ እያየ ለቢጫ ካሽ ለተ አ ያው አብረን ነው ገባን። በቃ እንደሱ እንደውም እንደሱ አየሽ፣ ያው በቃ ውይ፣ እንደው እኮ ደስ ሲሉ ግን ዝግ በይ። ዱፌ ዱፌ። አንጋት ታስ ካሲራ Nama jechuu beeku. Nama እጅሽን Hin argitu harka akka godhu. akka kee gad qabi. አሁን አንሳ፣ አሁን እንደዛ አለቀ እኮ ከእጄ ላይ። አለ ጀመረ። እጄን ከበላ እስካለቀ። ኧረ አይበላም። አሸፍን በእጅሽ። Akkuma isin argitan kana as bira zabiibaan itti aante jechuudha. Haala isin argitan kanaani fataa jennee hedduu nutti tolee gammannee sodaan keessa nama sodaachisa inni kuni as biratti jechuudha. Bishaan bira dhaqnee bishaan biratti akka isin argitan kana as biratti illee fataa jedhaarra jechuudha. Ergasii booda eessa dhaqnee? Bineensa bira dhaqnee bootaa bineensaa osoo jidduu keenya wanti girdoo wayiin jiraatiin bineensa wajjin dabarsine jechuudha. Nama hin tuquu, nama barateera. Asumaan aasaa itti darbaatumaani yookaan foon qurxummii darbaafi jechuudha. Akka inni as socho'u godha. Akkasii footoo bira akka eegalee nu qofaa miti, namoonni hedduun jira. Faranjoonni illee naannoo kana waan biraati akkana fakkaata. Akkuma isin argitan kanatti jechuudha, akkana dabarsaa turre, hedduu namatti tola. As biratti gallee jirra, Shashamannee seenee jirra. Akkuma isin argitan kana sa'aatiin kun sa'aatii 2 jechuudha. Ganama sa'a 3tti mana baane sa'a 2 galarra jechuudha. Guyyaa akkamii akka dabarsine isinitti himuu hin danda'u isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, hedduu namatti tola. Maashaallah, hedduu gammadeera. Isinillee bagana wajjin gammaddan isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, isin jaaladha, isin kabaja. Anaa walitti rabbi isin haa jaalatu. Waan gamana wajjin turtaniif galatoomaa, turtii gaarii, nagaa.